namni milkaa'uuf iimaanni murteessa. Waan ani lakkaa'uu deemu naa qabachaa deema. Namni qalama qabdu qalamaan, namni qalama qalbii qabdu qalama qalbii irratti barreeffataa deemi. Tokkoffaa irratti iimaana milkaa'uuf rabbiin qur'aana keessatti akkana jedha. Bismillahir rahmaanir rahiim. Qad aflahal mu'minuun. Dhugumatti mu'mintoonni milkaa'anii jiranii jedha Rabbi. Namni milkaa'ina goonfatu eenyunni nama mu'minaati. Nama iimaana qabu. Iimaanni murteessaadha. Sahaaban nabii kenna alayhi salaatu wassalaam ta'aalaw najlis nu'min sa'a. Kotta mexiqqoo iimaana chaarjannaa. Mexiqqoo ni amannaa waliin jedhan. Iimaanni milkaa'inaaf sababa duraati. Namni milkaa'ina goonfatu nama iimaana qabu. Nama qalbiin isaa iimaanan guutamte. Wantoota silaa iimaanaaf sababaa namaa ta'u dalaganiiti. Iimaana kanaan fuuldure rabbiititti milkaa'anii ji'oota kana keessallee milkaa'e. Tokkoffaa irratti wanni guddaan namni ittiin milkaa'u iimaana qabaatuudha. Mu'mintoonni milkaayan jedha. Mu'mintoota warra salaata tolchee dhaabu, warra qaama ofii tiifatu, warra hedhee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sifa jaraallee lakkaaya. Tokkoffaa irratti iimaana. Iimaanni milkaa'ina. Lammaffaa irratti sodaa rabbiiti. Sodaa rabbii qabaachuun milkaa'ina. Rabbi sodaachuun rabbiin qur'aana keessatti ana sodaadha akka milkooftaniif sodaa fi milkii walitti hidhe Rabbi. Rabbi sodaachuu fi milkaa'ina walitti hidhe. Karaan milkii, karaan gammachuu, karaan guddinaa, karaan rizqii bal'inaa, karaan waan yaadanitti gahuu sodaa rabbiitiin. Sodaan rabbii bakki si ajajetti argamu, bakki irraa si dhowwe irraa dhowwamuutu sodaa rabbii. Sodaan rabbi akkana. Yaa Rabbi nama sodaa isaa qabu yaa Rabbi nu taasisi. Sodaa kee yaa Rabbi nuu kenni. Sodaa rabbiiti. Qabxii sadaffaa. Murannoo cimaan qur'aana rabbii qabatudha. Qur'aana rabbii qabatu yoo jedhu qara'uu haa ta'u, itti dalaguu haa ta'u, milkaa'inni ji'oota amma keessa jirru wanni inni ittiin argamu qur'aana rabbii qara'udha. Qur'aanni rabbii isaa fi kasaaran walii masaanu. Masaanuun boota tokko hin teetti? Hin teettu. Qur'aanni rabbiitii fi kasaaraa fi hongoo salphina wanni jedhamu walii masaanu. Qur'aana kasaaran walitti niine. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. نما سدي دبت ربي بك كانت توكو ور كتاب إساق ور قرآن قرأوا دبت ربي ور صلاة تلشي دابو صلاة جماعة صلاة تيفتو دبت ربي ور صدقاء رويست اللي ملسي ور كنتو دبت ربي كوني دلدل كسارة هنقبن ترفي ملي دلدل كسارة هنقبن دلدل ترفي قبو دلدل يون أقدتني تملكايا حرفي تكتش قرآن الرأرقتو لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أني ألف لام ميم وللرتي وبين جدو يا الرسول عليه الصلاة والسلام. إمو ألف اللين متت أجري تك قرآن قبدي لام اللي قرآن قبدي ميم اللي قرآن قبدي وللرتي صدوم أغتي تنافجج.
نمني قرآن ربي قرأوا دلدلة إما دلدلة ترفي ملك سارا هنقبنك اتملكا وكيس جرا بوان قرآن نكبو ملكا إن دنيا في آخراتي نمني قرآن ربي را غرغلي قراتي ساقو بانقبني اتوجچو ساقو بانقبني دنيا دبنا آخرا بلوم إجاتي التيسا بلتاتي خافنتي فمن عرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى نما دبي ربي الراغرغل قرآن الراغرغل ذكري الراغرغل الدنيا دبنا يسجراتي وري أوروبا وري دهاكن قرآنو تاسي سرتي persentaa 80 namni cinqatii sammuu qabu dargaggeessa jedhan dhiphina sammuu cinqatii waan jedhamu namni cinqatii persentaa 80 qabu dargaggeessa maaliif cinqatii sammuu qaba dargaggeessi kun yoo jedhanii baagiraawundi ilaalan qur'aana irraa garagaluu isaati qur'aanni raahaa qalbiif qaamaa sii godha tasgabbii jiruuti namni qur'aanan qaraani manni isaa ona qalbiin isaa ona jiruun isaa jiruu kasabatu walitti isaan qabamtu barakaa ittiin argatu gammachuu ittiin argatu fakkeenyaaf lakkoofsa duwwaa fudha lakkoofsa duwwaa kana lakkoofsi duwwaan kun yoo tokko bira daballe maal ta'a kudhan ta'a jireenya keenya akka lakkoofsa duwwaatti qaba tokkii duwwaa biratti dabalamtee kudhan taate kan akka qur'aanatti qaba duwwaan kun yoo tokkiin tun biran jirre duwwaa taati yoo tokko bir jiraatte gatii qabdi kudhan taati jiruun teennallee yoo qur'aanii kee jiraate baraka qabdi bu'a qabdi tokki sun achuma dhiisaa fakkeenyaaf duwwa irratti yoo duwwa dhibi darre agamta la duraan kudhan ture duwwa dhibi yoo darre ittum fufa jireenya kan kee ka bultii keessatti qur'aana godhi bulmaanni kunillee gatii godhata hiree dalagat waan dalagattu keessatti illee qur'aana godhi dalagaan kunillee bu'aa qaba qur'aana dhabamsiistee yoo dalaga maatii kee bulfattaa ijoollee barsiifattaa ofii nagaddaa jiruun tantee cuuftii zeeru tokki sun achii kaasnee zeerum yoo caanaa oolle zeerum maal ta'a zeeruma ta'aa deema malee gatii hin qabu jireenya keenya akka lakkoofsi tokko duwwaa sanitti gatii godhe jireenya keenyallee qur'aanni gatiitti godha as deebina nuti qur'aana haa qaraanu malee ta'athiira wahii faana wahii nu biraan qabu qur'aanni maaliif tokkoffaa qur'aana rabbiin maqsada kaayyoon adeemsi kaayyoo fi kiyyoon mul'anni isaa guddaan laysa shaan an takuuna qaari'an faqat ati qur'aana qara'uu qofaa miti wanni rabbi sirra barbaada an takuuna caamilan bilqur'aan ati qur'aana kanatti dalaguudha qur'aana kanatti hojjetu طبق على نفسك قرآن ربي كان مانوالا جرو كيتي قدر بافتا جرو كيتي جريني كي وني نتين وغنمو قبو قرآن توقب نتي يو قرآن نبرا قرآن قرآن نكون لينسي قاما كينا ميرا قاما كينا كان دبسو دندو قبا قرآن ميرا وفتنا ماركسوي قبا gaafa qur'aanni osoo si biraa qara'amu ati qur'aana biratti waytu ati qur'aanan dhageeffanne ati waan biraa dalaydu ati qur'aana kanaa bakka hin kennine qur'aanni si biratti bu'aan qabuu beek namni rabbii biratti sadarkaa ofii beekuu barbaadu gatii qur'aanni isa biraa qabu beekuun barbaachisa rabbi biraa an sadarkaan kiyya akkamii beekuu yoo barbaadde qur'aanina biratti sadarkaa akkamii qabaa beek
أبو العالية guyyummaan fedhe ka gabrichi dalagaa keessa dalagu ka aga bultii kurnan zulhijjaa geettu akka waan hin jirreeti. Guyyoonni fuuldura keenna jiran kun guyyoota namni keessatti uf dagatuun hin barbaachifne. Dalaguma fedheyyuu haa ta'u ka gabrichi bulii tana keessa dalagu, bulii kurna zulhijjaa kana keessa dalagu dalagaan isitti qixxaattun jirtu edha rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Walal jihaadu yaa rasuulallah, jihaadni illee moo yaa ergamaa rabbii jedhanii gaafatan. Eeyyeti jihaadni illee sadarkaa bulii waan silaa gabrichi as keessa dalaguu hin gayu yoo namicha lubbuu isaatii fi waan horii qabeenya duula saniin bahe achumatti dhabee achumatti hafe malee dalagaan tokko ta bulii tanatti qixxaattun jirtu yaa. Guyyaa kana kabajaa fi sadarkaa isaarraa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ittiin kakate. Bismillaahi irrahmaani irrahiim wal fajr walayaalin cashr. Bariin kakatee rabbi kurna zulhijjaa kanalleen kakate. Ittiin kakachuu rabbi buliin tun cimtuu ta'uu irratti ragaadha. Guyyaan kun haadhotii ibaadatu itti wal gaya. Salaata barbaaddu, sadaqaa barbaaddu, hajjii barbaaddu, jiini hajjiin keessa raawwatamu ji'a kana malee hin jiru kabira. Haadhotii ibaadaa gurguddaatu asirratti wal gaya. Wanni nurraa eeggamu bulii tana salaata haa tiifannu, du'aa itti haa jabaannu, qur'aana amma haa qaraanu, zikrii garagaraa haa goonu. Guyyaan guyyaa akkasiin dabarsan jechuudha. Warri akka Abdallah ibn Umarii fi Abi Hureyran hatta magaalaa keessa bahanii sagalee ol fuudhanii takbiiraa fi laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar walillaahi alhamd kana faa guddisan jedhan. Bulii tana khayraata gurguddaa isa keessatti argamu. Guyyaa takkichaa Arafaa san soomantuun dilii amata lamaa sii rabbi araaramuun carraan argamni. Badii waggaa tokkoo ta dur dabarsiteef ta ganaa dhuftu dhiifama rabbi irra argatuun carraa guddaadha. Carraa kanatti fayyadamuun, carraa kana booji'atuun saammatuun barbaachisaadha jechuudha. Guyyoonni as deeman kun darajaa guddaa, sadarkaa guddaa qabanii rabbi barakaa nu haa godhu, nama dalagee hojjatee fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Asumaanuu ana duuban Ustaaz Najaa daa'ii kennatu na duuban jira. Isaan illee yaadachiisa gabaabaa godhaniiti du'aa'ii walii goonee goolabna jechuudha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wallaahi Ustaaz Galmaanii waan ajaa'ibaa nu yaadachiisanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyallee guyyaarra caalchisa, ji'ootallee ji'ootarra caalchisa, halkanillee halkanirra caalchisa. Ka irra caalchise immoo khayrii gabrootaati akka ta'uuf isaa filata. Fedha rabbii kennaatiin alhamdulillahi rabbil aalamiini yeroo ammaa guyyoota rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam ما من أيام الأمل الصالح فيه أحب إلى الله من هذه الأيام العشرية. guyyan tokko duniyaa kana keessatti aduun itti baatee guyyaan akka guyyoota amma nu dura jiran guyyoota kurnan kanaa dalagaan isa keessa rabbi biratti jaalatamtun jirtuu jedhan. Asitti waan tokko hubachuu qaba hawaasni. Guyyaan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhan kuni guyyan kun namatti dhufuu miti.
ما قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المقالة: ما من أيام أحب إلى الله، بل قال: ما من أيام الأعمال الصالح فيه أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. ويان الرجارين ويان الردلقان قبرتشا ربي برد جالتمتو ويوتا كورنان كان الرنجروجان. رسول ربي عليه الصلاة والسلام قافتمني وصو جهاد الليتا يهو جناني ولا الجهاد جان، وصو جهاد الليتا جان تعرفون فضله وقدره، يعني جهادني بيتا فدليساني بيتا نمني شهيدي تهيدو حتى لإغنساني تتو والرجان تاتي وان قدا قبا نمني جهادا نمنمتي جهادا كيستدو إلين وانتوتا نموني دنيا الرتهري أرقتني قيوتا قرنان كان لقبتني جراقة أركتا هنقه وجه رسول ربي عليه الصلاة والسلام. إذن ما الهدف؟ واني أسر بربادمو قيان خنا مدو مدي رفو رامتي وان توكو جرا دران اتتوكي وداجو كتاب جان توكو جرا كتاب وداجا توكو قال لي قداسا ولا مال جتانيني كيران سكن فا الولاني ادم سوني بيتانيمي هورتي مكا فدتاني يوكاو ايبو فدتاني كيران سكن ديماني الولاني برباداني بيو سنغوتو مليتي بربادي بنين سبو سنا خنا اجيسو لين جفا اجيساني كالو فتاني تينغيرا روجرا كيران سا هغنا اجيسي لين هغنا اجيسي اربع هغنا اجيسي جينمني اتين دادتا اما اللي كالو كيران سا خنا ني غرغرتن ummanni duraanii khonni gurguratanii mallaqa baasti jaan dhiifa magaabu sun adam saa jechuu keenyaami hogguu tana qaallichi wadaaja galfate hiyyummaan tun nu rakkiste aboo qeerransumallee taatu aloollee gurgurannee firraa wadaaja kana teessifnee akka rabbi qeerransanu jala qabu jee wadaaja nama yaamee wadaajni du'aa itti godhe aboo rabbi yaa laal irruma si haa dhaabu janiin kamaratee ciisurra si haa dhaabu itti janii firraa du'aa itti godhan gurbaan eeboo qabatee dhaqee qeerransa bira dhaabate qeerransi maratee ciisu jira hoggaa bira dhaqee onneen hin jirtu qeerransa waraanuu sodaate itti tuqi wadaajoo jeen wadaajni dhufee akka qeerransa kana waraanuu fedhe jechuun idan dubbiin jiini dhulhijjaadhaa nama seenuudhaa miti jechi rasuulallee alayhi salaatu wassalaam ji'icha dhaqqabachuu miti dalagaa gaarii keessa baay'isu kama yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam akthiruu fiihinna attahliila wattahmiida wattakbiir isa keessatti alhamdulillah jechuu heddummeessa ammallee allahu akbar jechuu heddummeessa ammallee subhaanallah jechuu heddummeessa laa ilaaha illallah jechuu heddummeessa jaa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maaliif jennaan ji'a dhikriin akkaan jaalatamtu isa keessa wanni isa keessa akkaan dalagan dhikri yoomirraa jalqaba takbiiraani ji'a dhulhijjaadha yookaan iid adhaatuni muqayyadaa fi mutlaqa qabdi تكبيرا نمني أفيسات جتشاد مربي سا قدسات مقيما أول أيام أشهر ذو الحجة كوني أول سينرا حقا قيا آخر أيام التشريك التجانيجو نمني الله أكبر جتشون قدنا ربي وفيتهم شعائر إسلاما ملئسون جاء كان كيسا أكان جالتما كناف جاء كان كيسا ذكري هدوميسون دعائي هدوميسون كيسو ما قيا عرفا دعائي هدوميسون دعائي فتش كل ليسون ويان كوني رمضان اللي على جان علماني هدون ويان كوني قيوتا رمضان اللي على جان هل كانوا زونتاني قيا رمضان حتى قيا رمضان 10 الأواخر اللي على جان كان جتشون دلقان نتي ربي كي النبي سبحانه وتعالى التندياج الأفضلين أكار ربي برد فاريو كبدي قتي كبدي يجو ورم الكاه ربي واتاسسو أمانا ولد آمنو خدن ديسن صومنا صوما صدقاه الدميسا ذكري الدميسا دعائي الدميسا وصو قيوني خوني سنجلان دبري أكيد دنيا تنرد ديبانين بيخمو هنگا دنيا تنرد ترمبينو وقارو فو قيوني كورنان كن نوتي ديباني في نهيبية جل جرو نوت ديباني إسانيواني بيكمون جرو